Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo App? Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyyan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras naga'u. Daawwattootan kiyya, oduu gammachiisaa, baga gammaddan. Viidiyoo irraa kana keessatti waan baay'ee tokko isin fayyaduu danda'uu fi akkasuma waan baay'ee tokko maatii keessan ka biyya jiran fayyaduu danda'uun isiniif qabadhee dhufe. Haala gatii xiqqaadhaan bakka feetan teessanii maatii keessan ka biyya jiru kaardii baay'ee guutuu dandeessaniin isiniif qabadhee dhufe. Egaa daawwattoon kiyyaa, kinoo akkuma asirratti argaa jirtan haala riyaala 20 Su'uudiitiin qarshii 200 kaardii maatii keessaniif Itoophiyaatti guutuu dandeessaniin isiniif qabadhee dhufe. Egaa daawwattoon kiyyaa, akkuma beekamu jechuudha, akkuma isinuu beektan jechuudha, yeroo shari'aa teessan irratti kaardii guutanii maatii keessaniif gara biyyaadhaa kaardii ergitan jechuudha. Zeen irraa riyaala 10n yeroo ergitan birri 41 Itoophiyaatti haaf jechuudha. Sawarraa immoo riyaala 12 fi nusaan birrii 50 taha jechuudha. Isin galee garuu kan inni har'an isiniif qabadhee dhufe kun jechuudha, riyaala 20n 200 Itoophiyaa tahaaf jechuudha. Baay'ee tokko garaagarummaa qaba jechuudha. Garaagarummaan isaa halkanii fi guyyaadha jechuudha. Baay'ee tokko wal biratti qaba alaalaa jechuudha. Egaa daawwattoota kiyyaa, waan kana karaa kamiin, haala kamiin erguu dandeenya jettanii yoo na gaafatan jechuudha. Bixaaqaa sawaadhaa riyaala 20 saafii bittanii lakkoofsa maatii keessanii waliin waatsaappiidhaan narratti erguudhaan alaaxuliin isiniif erguu danda'a jechuudha. Bixaaqaa sawaadhaa riyaala 20 saafii fi lakkoofsa maatii keessanii kan irratti erguu barbaaddan qofaadha waatsaappiidhaan natti ergitanii, ani immoo alaaxulan mubaasharaa jechuudha, yeroo sanitti isiniif dabarsee haala kanaan fatuuraa isiniif erga jechuudha. Alaaxul bilbiltanii gaafatuu qofaadha jechuudha. Egaa daawwattoon kiyyaa, namni siistama kana fayyadamuu barbaadan, warri maatii keessaniif kaardii erguu barbaadan jechuudha. Lakkoofsa waatsaappii keenyadhaa 05012315367, lakkoofsa waatsaappii kanaatiin nu dubbisanii jechuudha. Bixaaqaa sawaa riyaala 20 saafii bittanii lakkoofsa maatii keessanii waliin nutti erguudhaan jechuudha. Nuyi alaaxul direct isiniif erguu dandeenya jechuudha. Egaa daawwattoon kiyyaa, kana qofaadhaa miti jechuudha. Akkasuma maatii keessaniif illee daataa yookiin neetii kan ji'aadhaa, kan torbee tokkodhaa, kan baatii sadiidhaa, kan waggaa tokkodhaa hidhuu yoo barbaadanillee jechuudha. Gama keessaatiin nu gaafattanii hidhuu fi dandeessan jechuudha. Suni akka filannoo keessaniiti. Egaa daawwattoon kiyyaa, wanti kun waan baay'ee tokko isin fayyaduu danda'u, akkasuma maatii keessan kan biyya jirullee fayyaduu danda'u jechuudha. Garaagarummaa isaadhaa isinuu ni beektan jechuudha. Garaagarummaan isin kaardii itti guuttanii gara biyyaadhaa maatii keessaniif itti ergaa jirtanii fi garaagarummaan nama isinitti himaa jiru kun jechuudha, baay'ee tokko garaagarummaa qaba jechuudha. Haala kanaas siistama kana fayyadamaatii gama waatsaappiitti nu dubbisaati. Akka barbaadanitti jechuudha, akka filannoo keessanitti jechuudha, yoo barbaadan neetii hidhuu fi dandeenya, yoo barbaadan kaardii erguu fi dandeenya. Fedhii keessanii fi filannoo keessan irratti hundoonnee jechuudha, haala kanaan isin gargaaruu dandeenya. Viidiyoo kana akkuma asirratti isiniin jedhe, akka namni baay'een argee irraa fayyadamu like, share waliif godhaadhaa, waliif daddabarsaadhaan isiniin jedha. Barumsa birootti na golti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.